Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kan daawwataa jirtan Muslootub nageenyi keenya kan jaalaf kabajaa bakka sana kabajaa ammas qophii wal dachaa jiru. Viidiyoo kana duratti kana viidiyoo amma kana dura turretti akkaataa xiyyaaraatti ilaaluu dandeenyu, waa'ee isaa, hubannoo isaa, bakka irraa ka'ee fi bakka deemu hubachuu dandeenyu wal ilaallee turre. Qophiin kutaan har'aa kun ammoo markaba jechuudha. Markabni kun bahara irra deemu jiru kun aalama bahara guutuu akkuma xiyyaara sana jechuudha, inni waan fayyadamu qaba. Markabni kun eessarraa ka'ee eessa deemu jira? Markabni kun maali maqaan isaa waan jedhu har'a waa'ee markabaati. Qophiin keenya kan har'aa waa'ee markabaati jechuudha. Markaba kana waliin ilaala. Markabni gosa hedduu jira. Markaba kun kan namaan deemu jira, kan meeshaa deemu jira, waan akka zayitaa fi shidaala batroolaan deemu jira. Bakka gosa hedduu jira jechuudha. Akkuma meeshaan deemu kana bifti isaas garagara. Mee waa'ee markabaa waliin ilaalla. Markabni kun eessarraa ka'ee eessa deema? Akkuma xiyyaara sanitti waliin ilaalla. Na faana tura. Ka xiyyaara sanii Google Chrome seentanii, Google seentanii myshiptracking.com jettanii katabna jechuudha. .com. Yeroo myshiptracking.com jettanii barreessin haala kanaan nu baasa jechuudha. Kun agartan jedha abdiin qaba. Haala kanaan nu baase. Kun ammaan tana gosi isaa diimaa, gosa adda addaan jira markabni gartan jedha abdiin qaba. Fakkeenyaaf mee of ni ilaalla, akkuma xiyyaara sana jechuudha, garaagarummaa hin qabani. Garaagarummaa tokko hin qaban. Fakkeenyaaf mee diimaa kana ilaallu waan ta'e kunooti bakki irraa ka'e, isirraa ka'e bakka deemus kunoo asii, guyyaan itti keessa, sa'aatiin keessa kana, kiiloomeetira hanga deemu jirus kunoo, hanga inni deemes kunoo hangana jechuudha. Kan biraa ilaallu. Kunis kunoo asirraa ka'ee achi deemu jira. Akkuma ka xiyyaara sana jechuudha, kunoo markabii haala biyya bahara alama guutuun kunoo kana. Kunoo jiddarraa ka'ee achi deemu jira. Markaba gosa barbaadde jechuudha, hubachuu barbaadde, eessarraa ka'ee fi waan deemuunii fi markabni kun akka maqaan isaa maali, sa'aatii gamtachii ka'ee isaa gamitti bakka deemu san gahaa jechuudha. Har'aan tana waa'ee markabaati. Markabni kun akka argatan kana websaayitii hedduu jira kan waa'ee kanaa himuu garuu ammoo websaayitii kanarraa filadhe kan jalatti irra adda baasee nama ibsu jechuudha. Kunoo kana, qophii irraa kana fakkaata, qophii kana fakkaata hojjetu nagaan nuuf tura.